Ayyee jaalwaamiin gara fuula duraatti achi as ba'anii kennaa Impaayera cabsuutu taasifamaa amileedhaan gara waltajjiitti nu afeertu. Tole, galatoma. Amma kennaa Impaayera diiguu malu, Impaayera diiguu danda'u kan dhaaba gabbeessu, kan miseensi waraanaa bilisummaa Oromoo dachee Oromiyaa irraa fudhachuu qabu. Kennaa sana fudhachuun sagantaan isaa ammaa. Kanaaf kennaa sana eessaa fudhata? An harkaa fudhata osoo hin taane miseensi waraana bilisummaa Oromoo kun dachee Oromiyaa irraa fudhata jechuudha. Dachee Oromiyaa irraa gaa yeroo itti fudhattu diinni hin diigama, dhaabni ni gabbata. Kanatti fudhachuuf deemtu. Kan Impaayera diigudha. Kanaaf kennaa kana fudhachuudhaaf tokko lama sadi. Maal fudhattan jaallan? Imaanaa jaallan wareegamani. Maal fudhattan? Imaanaa jaallan wareegamani. Injifannaan kan uummata Oromooti. Doona sabaate kengee gaadhi jibarraa nu jalqabaa itti aanu moolar kaafuuti. Amlee barbaadan ba'u itti aayya. Doona. Obbo Abdii Oromoo Oromiyaa jirtu? Jira. Jirtu? Jira. Irriba boko nan jenne akan ijiya toro jalaka umpene bosona waya jenne roba bikora itene asogal manga ubi wanun dobsene irriba boko nan jenne alkani guya toro jalata umpene bosona waya jenne roba bikora itene kapsogal manga ubi wanun dobsene intai male obo kai falmadu danga biyake digane gaddu kan darbe kale gote duramne me kafal mata lubbu sa kenne wada saba kale sa sende akafi kan nabatu aboda baye dugafi in sodat nirasi ilman naftanya taungu yom nu fure ekane falmanna achi bute damne nuina di gamada dibe birang kabu awwaye kenada mammo ma zamiri ajefte fanifte gota bishe garba orma gada walte injalada waboko menyu kan sijalu rabbin gadi tenjero enyutu simadalu akakef torta male infetu akanama bilisumman niate bate biftu unganama wala bumman niate bate biftu unganama lolo bumman niate bate biftu unganama bilisumman niate bate biftu unganama Jaba ko ga faroro simale malang kaba ololtuna ololtu jaba dinar kang kaba obo ko jajjabadu denja daggala rasu mane shedi gimale tasangkap doati nasu kile ko ya kilasi ano sita namana malabashi sodata palmadu ya namana ake ka fikayo Jaallanir ka furanne galmanga ufjara lubu itilane kayo kengal manga daramiti lugada kan Oromiyaa palmatu gamtu miti waboda Yanta dhuunfaati miti kaayoof lubbuu laatanii joortanii jawwartanii guyyaan jennee alkanii gumaa isaanii ni baafna jabaadhaa yaa jaallanko waan hedduu dandamannee as geenye nuti rakkoo waan hedduu dandamannee as geenye nuti rakkoo garee son kan keenya hormii maaliif seena arii keessaati gara abbaa seena himimmaa na yooko guyyaa guyyaa lola'u yoo hidhanne malee dhorroo nurraan ga'u. Jabako erga ta'e jamni lammii gooti jallisanii ta'uun marree amma yoomi roobni boona roobu ganaa rooba malee osoo ganta hin dhufne nu aleele hiyyummaa kaalisaarraa isaarraatu jaale maqaa baasanni koo osoo waliif galee ormaa lammii godheen dudaan itti hirkadhe dhugaa garaa ormaa arreeffaa nu badde tokko gaarii fedhaa kan dubbii sarara
qalbiin jajatu beeti arma mura ukaa garaa keeti dhalootaaf kudhamte wareega of goote seenaan seenaa taate finfinnee dubbadhu maalumaaf callifta dinaa deeroo nyaate inni seenaa yaadata dinaa keeroo nyaate inni seenaa yaadata eenyuun bakka buufte bakka kee kaleessa dhugaaf kan qabsootu egaa lammiisa dhugaaf kan jiraattu egaa lammiisa kottuu meeqerroo koo gosoo nuuma seenaa waa hin gande biyyaa keenya enna daandiirraa na buusi galeen baamoora orroon nurraan kaane arraas nurra jira galaanni bal'aadha qalaatee yaa'u wabookoo siyaanaan garaa noof seentaa'u wabookoo siyaanaan garaa noof seentaa'u wala argaa namanas gabrummaa namate biqileen gabrummaan lammii koo waraante obseen taa'a jennaan garaan koos na didde lemeen dhuunfa jennaan mogoolleen na laafe eenyuutu itti hima eenyuutu gaafata sidaameen liqii mamnuurra dhaabbata albeedoo maatiin kalaamaa sabni koo kanaa maaltu bareef kanuma maaringo kanaa maaltu bareef kanuma maaringo. Eedaan inji guuree eegaas inni guuree waan jette waan jette gaaffiin garamaa garamaa Wamiti rogabatike, mana jawi kato ya sariti, mana wamiti rogabatike, mana jawi kato sakakale, mana jawi kato sakakale, mana jawi kato rajete, mana jawi kato mana jawi kato kanaveno, mana jawi jumiti delata, mana jawi sawameno, mana jawi jumiti delata, mana jawi kato sakakale, mana wamiti rogabatike, kalian samana. Imbelokte monne botte yabe imbelokte arinne chile yabe imbelokte monne botte yabe imbelokte arinne chile yabe ramen sta koyo sare monne botte yabe imbelokte arinne chile yabe imbelokte arinne chile yabe Nerone, arinne ruchi sabe. Nam pakkar samatu indele temone botte abe. Nerone, arinne ruchi sabe. Namara chakoti indele temone botte abe. Nerone, arinne ruchi sabe. Ligi badir. Ligi moti yiti badir. Ligi badir. Wareegaman kajele, alela kajele, lakkaran jalle wareegaman kajele, alela kajele, indoni ki wareegaman kajele, alela kajele, amapki bagaye wareegaman kajele, alela kajele, indoni ka nandatte wareegaman kajele, alela kajele, wareegaman kajele, alela kajele, kollan ka karbanna wareegaman kajele, alela kajele, wareegaman kajele, alela kajele, wareegaman kajele, alela kajele. Ayyee sagantaan keenya gara goolabaatti deemee jira. Sagantaa keenya goolabachuutti jirra ammoo faaruu alaabaa jechuudhaan goolabannaa. Faaruu alaabaa kanatti as ba'anii nuuf jechiisan jaalwaamii dhugaati. Amileedhaan gara waltajjiitti nuuf afeertu. Amilee. Okay. Member. Iksa. Ari. Alaabaa nagaalaa faaruu alaabaatiin jechuudha. Alaabaan beera isa beera bakka kanaaf
alaabaan nagaa gai. Satu, sok, lam, sadi. Ibsituu dukkanaa guyyaa si dhaabbannee gabrummaa dhaabanaa hundillee gufuu kana beesi dhaabnaa falmaarraan deebinuu tarreerra dhaabbannaa ilmaan saba keenyaa bakkuma jiranii gosi qabuuf jechaa falmarra tuufanii facaasaa lafeensi bobeessaa Oromiyaa irratti gasummaan dhaabsisaa. Astasi maraya abdi walagumma Igam kasidamna ya faji tokumma Balani udesa atis tarregalte Malato motumma oromo tatate Si Jaallan ni bulla guyyo kotatulle Guyya sunni dhufa agam yoo turelle Guyyaan sunni dhufa agam yoo turelle Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana Guyyaa si dhaabbannee gabrummaa dhaabanaa. Guyyaa si dhaabbannee gabrummaa dhaabanaa. Go, push. Read, what? Baby. Hayyeen dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya arraata biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo kan isin dhaggeeffachaaf daawwachaa turtan sagantaa qophii barnoota qondaaltotaa xumuraa guyyaa arrii gurraandhala 18,2025 ture haga xumura qophii keenyaatti nu waliin turuun waan nu hordoftaniif guddoo galatoomaa fayyaa ta'aa isiniin jenna.